Maal jette? Ibaadaa garagalchuun ni wajjaba. Maal jette? Tokko gosoowwan siitiin hojii lillaahi wahdahu rabbuma qofaaf garagalchuudha. Lammaffaan kan isaan ta'in faman sarafa minaaji namni isii irraa garagalche waa takka waan rabbiin ta'iniif garagalche akka nama rabbiin ta'in yaamuu faadha. Takkaa kan namaa qalu faadha. Waan rabbiin ta'ini godhuu faadha. Aw istaana gargaarsifatuu fa'a. Dirmachuu barbaaduu fa'a. Nama du'erraa. Takkaa nama halaalaarraa. Nama jiru fa'a. Haadiriin kasi bira jiruus. Waan hin dandeenye keessatti rabbi malee shirkii guddoo shirkii godhe. Dili dilaawe. Araarama hin qabne. Toobaan malee sawaan waluma qixa. Sarafa garagalchuu aadan noo'ii shirkii kana ibaadaa irraa kataate kana sanamaa garagalchuu mukaa garagalchuu dhagaaf godhu nabiyyi nabiyyoota irraa ta'eef godhu waliyyi awliyoota irraa ta'e godhu fayyaa ta'uu du'aa ta'uu akka har'aa'u dalagamutti haxroota biratti jaaramtuu kataate maal intala durhaati hadiroota biratti jeen hadira المبنية على القبور تقبري رجارمت ربي hin jaalatu isaa hojii shirkii godhuu hin jaalatu ibaadaa dabalannaan tokko shirkiin godhu malaayikaa isatti dhiyaatullee hin jaalatu jee nabiyyi ergamaa ta'ellee fitti hidhuu hin jaalatu jee waliyyi illee hin jaalatu kabiraatis jee rabbiin hin araaramu waa tinginteeyfamuun araaramu jee gooytaan rabbii gadi nam tokko hin yaamina jee rabbiin rabbuma qofa gabbaraa waa takka jinaan qaqqabina ومع الأسف الشديد yaada jabaa wajjinuu enu yaachisuu wajji dubbiin jechu faqad ittukidat taasifamte qabriin har'a taasifamtee jirti garii biyyoowwanii keessatti sanama taasifamtee jirti ta rabbii gadi gabbaramtu nama himaturraa warruma islaaminaa himaturraa wanni kun argamti nama yaachisa jedhu takkeen yaama tokkoon isaanii waan rabbiin ta'in yaama bakkuma fedhattu haa jiraatu odoo ta'ullee baate qabrii birallee jiraachuu yoo baate numa yaama halaalaa'u akka nama ja'uu baadha yaa rasuulallah akka nama ja'u inda qiyaamii bakka lafaa ka'utti takkaa bakka balaan dingata waa qunnametti jira wanni fagoon wanni haaranii takka dingata yoggutti dhufte Allah yaa rasuulallah jira ni jaafaadha almadad yaa rasuulallah naadir madhu yaa rasuula rabbii jaaje yaa abalu Allah yaa Abdulqaadir yaa Abaadir naadir madhu jaaje madad sayyid Adam madad sayyid Adam nu dirmadhu madad sayyid Adam jechuun gooftaa keenya abbaa Adam nu dirmadhu jechuu isaaniiti. وإذا نهوا عن ذلك خنر أقول أوركمن قالوا نجان نتني بين أن هؤلاء من قبرهوني إسانين تاني أمري رانو نجيسني نجراچسون دندني نيانا ammoo jarri yaammannu kuni ummata gaggaariidha jaan isaaniif jira jaanii darajaa jiraaf rabbi bira darajaa jiraafii siin jaan ummata rabbiin nurra dhiyaatu rabbuma nu dhiyeessaniif yaammanna malee boo nuti isaaniif waadachi samii uume waa henne akkana siin jaaje rabbiin nurra dhiyaata seenini tanaaf itti aana siin jaaje maal jette nuti ni barbaanna jaan bijaahim darajaa isaaniitiin magantaa isaaniitiin ni barbaanna wanasee irraanfate ummanni kun irraanfate aw tanaasaw wal irraanfachiisan haala quraana qaraaniin anna haadhaa dubbiin kun zaatuma isaatiinuu jecha mushrikaati. Akkuma Rabbiinuu dubbatetti Qur'aana keeysatti, jecha Rabbii keeysatti, Rabbii gadi inni gabbaran waan isaan hin miine, ta isaan hin fayyanne ni ja'an. Ummanni kuni magantoowwan keenya Rabbi biratti. Qul ji'i Muhammadoo atunabbi'uuna Allaaha Rabbiifi odeeysitanii duuba waan Rabbiin quba hin qabne dachii samii keeysatti? Qulqullaa'ee ol ta'e Rabbiin waan shirkii godhan irraa. Ammaas jecha Rabbiiti, diin callaan Rabbumaafi ta'e ka shirkii hin qabne, diin callaan shirkii hin qabne Rabbiifi ta'e, ibaadaan callaan shirkiin keessa hin jirre Rabbumaaf taate, ta shirkiin keessa hin jirre immoo Rabbiif hin taane, hin qeebalu. Aaya. Warreen godhatan Rabbii gaditti gabbaramaa ka godhatan waan gabbarru jaan Rabbi nu dhiheeysaniif malee waan biriif hin gabbarru jaan zulfaa dhiheeysu. Rabbiin idduu isaanii firdii ni godha jee waan keessa wal dhaban keeysatti jaan hin qajeelchu Rabbiin nama kijibaa ta'e, kaffaar kafraa kan ta'e, nama kijiba shariika Rabbii godhee kafraa ta'e kana Rabbiin hin jaalatu, hin qajeelchu. Fasammaahum yaame, kaafirtoota faradduu taate jee yaame Rabbiin. Ni yaadan isaan kanuma isaa yaadan ooliyoonni kun mujarradu wasaa'itin wasaa'ituma bicha numaa fi Rabbiitu jiranii Rabbiin nu dhiyeessanii qofa kan yaadan suni akkasuma hojii Rabbiin kuffaarota jeenii faradduulee tana jeella. Sheekni nuufi Rabbi iddu jira jechuun sun si kafarsiisa la. Siifi Rabbi iddu waa takka hin jiru, wanti Rabbi dhiyaate siifi Rabbiin kee waliin banuma. Haaya. Idduu isaaniitiif idduu Rabbi. Haajaa isaanii ba'uu keessatti. Kuni waan isii jedhu. Warri qabrii gabbaru. Har'a akkas jedhan. Qalbiin isaanii akkuma tokkicha ta warra durii wal fakkaatti. Waajibni ulamaa Islaamaa irratti shirkii kana inkaaru tokkottuu ka taate ummataaf bayaansu. Waajibni daanyoota Islaamaa irratti hadmu diigu haadhiil awsaan sanama kana diigu jiiha masjidallee qulqulleessu isiirraa. Waqad ankara dhugaa inkaare hedduun imaammanii ummata gaggaarii hundaatu inkaare, shirkii kana inkaaran, irraa dhorkan, irraa sodaachisan, diinniinan. Warruma shirkii biyyaaf godaansiserraayi Ilmi Taymiyaa faan, darasaan isaa Ilmi Qayyim faan, inni faan Asanaanii faan, inni faan Shawkaaniin faan, hedduun imaammaniitu shirkii diigan. Isaanirraa gadiiman durii fi ammattuu. هذه مؤلفاتهم tun kitaabban isaan allafani بين أيدينا nu bira jirti kitaabban isaanii akkasuma jaa achitti arrachi mannoo dhaabe tafsiiraan.